Ashamaa harka fuunee dhaggeeffattoota fi daawwattoota isaati afaan Oromoo kun isaatirraan kan isinii darbu qophii dhimma keenyaati. Qophiin kun afaan Oromoo dhimma keenyaa fi waa'ee keenya dubbata. Qophii kana irratti waa'ee biyya keenyaa, naannoo biyya keenyaa, akkasumas waa'ee saba keenyaa hunduma irratti keessummootaa fi ogeessota keenyaa wajjiniin marii. Akkuma kana har'as waan yeroo ammaa saba keessa deemaa jiru biyya keenya keessatti naannoo biyya keenyaatti ilaalaa argaa jirru dhagahaa jirru irratti beekaa keenyaa fi ogeessa keenya tokko wajjiniin marii goonu. Keessummaan koo har'aa sagantaa kanaa fi keessummaa miti. Kanaan dura dhimma siyaasaa adda addaa irratti wal arginee waa'ee mooraa irratti marii gooneerra. Akkuma beekamu yeroo ammaa qabsoo mooraa Oromoo keessatti jijjiirama baay'eetu godhamaa jira. Waan haaraa argaa jirra. Kanuma irratti kan har'a nu mari'achuu deemnu keessummaan koo Dr. Bayyaan Asoobaati. Dr. Bayyaan baga nagaadhaan sagantaa kana irratti deebitee dhufte siin jedha maqaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaatiin. Obboleessa koo Bafaqaaduu anilleen deebiftee waan na affeerteef baay'ee galatoomin jedha. Qophii keetirraa yeroo hirmaadhu gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Galatoomi Dr. Egaa akkuma amma daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyatti dubbadhetti yeroo ammaa jijjiirama biyya Itoophiyaa keessatti godhamaa jiru irratti hundaa'uudhaan qabsoo mooraa Oromoo keessattis jijjiirama baay'ee argaa jirra. Kanarratti kan amma itti deemnee dubbachuudhaaf kan qophoofnee jirru akkuma beekamu mootummaan Itoophiyaa yeroo ammaa jiru kun jijjiirama irratti hundaa'uudhaan jaarmiyaalee siyaasaa hundumaa waamicha godhee waamicha kana fudhachuudhaan kan namoota biyyatti galan yookaan immoo jaarmiyaalee biyyatti galan keessaa jaarmiyaan isin keessa jirtan ODF tokko yeroo ammaa jaarmiyaaleen siyaasaa hundumtuu danda'amu warri biyya alaa jiran gara biyyaatti imalaa jiru. Warri halfan illee isin dursitanii deemtanii mee biyya turtee dhuftee mootummaa wajjinis wal quunnamtanii gadi baatees immoo sabaa wajjiniin wal quunnamtaniitu deebitanii galamsoon dhaquudhaaf dhiisuu kee hin beeku. Mee akkuma waliigalaatti imalli kee akkam ture? Maal argitan waan haaraa akkuma waliigalaatti mee gabaabaadhumaan waa'ee imala kee nutti himti, bal'inaan immoo qabxii adda addaa kaafnee itti deemna. Tole, hedduu galatoomi. Imalli kiyya ani miseensa jila aadaa'oo adda dimokiraataa Oromoo ta'eetiin gara biyya keenyaa gara Finfinnee deemee ture. Akkuma ati jettetti jaarmaan keenya adda dimokiraataa Oromoo jaarmaya dura affeerraan mootummaa godhamee fi biyya dhaqe. Nuti ani gara torbaan sadiin achi ture gaafa Meey bultii 23 achi geenye. Amma dhuma torbaan jalqabaa Juunitti achi ture gara torbaan sadii jechuudha. Maaliif deemne? Ka deemnee fi mootummaatu affeerraa nu godhe. Mootummaanis san dura odoo gara biyyaan deemin dura jila tokko ka jila olaanaa aangaa'onni mootummaa keessatti argamanii ijaaree akka biyya alatti jila keenya qunnaman godhee jiloonni lamaan eega biyya alatti wal qunnaman booda walgahii marii itti aanu biyya keessatti akka goonu jedhanii waan nu affeeraniif deemne. Kan biyya alatti jila nutti ergeef mootummaan kabajumaa fi affeerraa nu godhuuf ture. Affeerraa jilli sun nu godhee gara Finfinnee deemne. Akeeka keenya yeroo deemnu affeerraan haa ta'u malee akeeka jaarmaa keenyaa kan yeroo dheeraadhaa dhugoomsuuf deemne jechuun danda'a. Innis maali? Nuti akka adda dimokiraataa Oromootti erga ijaaramne jalqabne waa lama sadii akeekkanne. Tokko qabsoo keenya biyya keenya keessatti ummata keenya keessa jiraannee
ummata keenya wajjin qabsoofna jenneet bara 2013 akka lakkoofsa faranjitti saganteeffannee murteeffanne. Karaan murtiin guddaan biraa goone immoo qabsoo keenya karaa nagaa non-violent karaa ta'een qabsoofna geggeessinaa jenne. Karaa non-violent ta'e kanaatu ummata bilisummaatti, seeraan bulmaataatti, ittummaatti, demokraatti geessa jennee waan amanneef karaa kana filanne. Jijjiirraan guddaan ammas akka sagantaatti goonee gaafii Oromoodhaa, gaafii mirga hiree murteeffannaa Oromoodhaa biyya Itoophiyaa keessatti, Itoophiyaa federaalawaa taate, federation sabdaneessaa taate keessatti hiikamuu danda'a jennee kanaaf qabsaa'uudhaaf saganteeffanne. Akkuma sochiin kun jalqabaa turettis geeddaramiinsa OPDO keessatti ta'aa dhufe deeggaraa turre guddinaa waan ta'eef dantaa Oromoodhaa kan jabeessu waan ta'eef sochii isaan keessatti ta'aa ture geeddarama jalqabame keessattuu erga obbo Lammaan hoogganaa OPDO ta'e booda gooftaan keenya ummata keenya eega jedhan booda dantaa Oromoo tiksuu akka godhatan booda deeggara duuban jenne kenninee fi kana hunda ilaaluun natti fakkaataa mootummaan nu affeere dursee. Of course kana wajjin jechuu kanarra jiru mootummaan humnoota biyya alaa jiran hundaa wajjin karaa nagaatiin akka qabsaa'anii affeerraa akka godhee beekamaadha jechuudha. Kanaaf gara biyyaa deemne eega deemne maal goone? Biyya erga deemne booda akka dhaynee keessummaadhaa affeeramnee dhaqnee hooggantoota mootummaa wajjin haasaa marii goone. Prime Minister Dr. Abiy wajjin, President Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa wajjin, hooggantoota biraa wajjinis marii godhuun hojii keenya jalqabne. Mariin kun baay'ee kan nama gammachiisu ture. Nuti yoo akkan jedhetti reefuu Mee guyyaa 24 wal agarree san booda geeddaramiinsa hedduu ta'e. Gaafa nuti dhaqne Prime Minister Abiyyiin ji'a lamaayyuu ofiisa keessa turre erga filame booda ji'a lamaa guunne jalqabarra turanii waan nuti wajjin haasofna jennee akka ajandaatti qabanne hunda isaanis hojjechuudhaaf saganteeffatanii akka jiran irraa hubanne. Hidhamtoota siyaasaa hiikuu laalchisee seerota ukkaamsoo ta'an kaasuu laalchisee keessattuu labsii yeroo muddamaa san kaasuu laalchisee jaarmoota siyaasaa wajjin marii gochuuf waadaa seenan kana laalchisee tartiiba gara demokraasiidhaa tarkaanfachuuf gargaaru hunda kan nuti kaafne hunda isaan saganteeffatanii irratti hojjechuuf jalqabanii turan jechuudha. Gaafa san hidhamtoota illee hamma karaa mana hidhaa deemnee hidhamtoota laalutti nu fayyamanii hidhamtoota hunda akka hiikuuf deeman nu himanii hedduullee kumaatama hedduullee akka hiikan nu himanii kanaaf illee hidhamaan siyaasaa biyya keessa akka hin jiraanne nutti himanii seerota ukkaamsoo kanas akka kaasuudhaaf deeman nu himanii labsii yeroo muddamaa yeroo gabaabaa keessatti akka ka'u nuuf himanii odoltachiin ka'e labsiin kun yeroo gabaabaa keessatti ka'ee hidhamtoonni siyaasaa keessattuu kan maqaa ABO'tiin hidhaman kan nuti beeknu kan hidhaan yeroo dheeraa itti murtaa'ee ture gariin ka ajjechaa itti murtaa'ee ture maqootii nuti jilli keenya dhaqee mana hidhaa dhaqee mana hidhaatti hidhamtoonni liistii nuu kennanii san hunda deebifnee kennineeti yeroo torbaan tokko hin guunne keessatti nama 300 ol hidhaa keessaa gallakkisan jechuudha. Waan akkasii hundaatu raawwate. Obboleeyyan keenya kun obboleeyyan Oromooti, Prime Ministeriin biyya Oromoodha. Mootummaan naannoo Oromiyaadha, Pirezidaantiin obbo Lammaa Magarsaa fi isaan kun obbo Lammaanis yeroo jalqabaatiif OPDO'n hoogganaa godhee walabummaadhaan hoogganaa filate. Dhugaa dubbachuuf yeroo wajji haasofnu akka obbolaatti wajji haasofnu malee akka warra mormituu fi warra mootummaarra jirutti hin turre dhugaa dubbachuudha. Hedduu akka nuti yaadne
alatti agarra jechuudha. Obboleeyyan keenya kun baay'ee ofitti amantii guddaa qabu. Karaa itti deeman viizinii baay'ee ifa ta'e qabu. So haasaan keenya dhugumatti haasaa mormituu jedhamu, jaarmaa mormituu jedhamuu fi warra mootummaarra jiru odoon ta'in maaltu nuuf wayyaa, maaltu Oromoof wayyaa, maaltu biyyaaf wayyaa kan jedhu akka obbolaatti, akka maatiitti wajjin haasofne. Haasaan keenya yeroo tokko duwwaan taane yeroo walitti deebinee haasofne. Hooggantoota wajjin miti dhimma uummata namoota hedduu wajjin haasaa goonee jirra. Gaafa san paartii ijaaramee jiru OFC wajjin jaarmaan dura qunnamnee wajjin dubbanne haasaa jalqabaa wajjin jalqabnee OFCdha isaanii wajjin hooggantoota Dr. Marraa Guddinaa fa'aa fi miseensota koree hujiraa wajjin isaanii wajjin wal qunnamnee wal baruu fi haasaa jalqabuu goone. Kana duwwaa miti namoota hedduu gareenis haa ta'u nam tokko tokkoon namoota bebbeekamoo gara hundaa Oromoo keessaa, Amaara keessaa, even warra Tigree keessaayis hunda dubbifne. Maali rakkoon biyyaa maali uummanni biyya keessa jiru akkamitti ilaala kan jedhu irraa hubachuudhaa fi furmaata akkamii eeguu isa jedhu hunda wajjin haasofne jechuudha. Jalqaba gaarii ture hangamanan deebi'ee hooggantoonni keenya kagaladhaan achuu qubatanii achitti hafan jechuudha. Gara jaarmaa keenyaatiin nuti jaarmaa keenya jaarmaa biyya keessatti galmaa'ee karaa seeraatiin beekamee hojjetu gochuu guyyuu jalqabnee jirra. Hojiin sun ammallee itti fufee jira. Gaa yeroon sun natti gabaabbatee Obbo Faqaaduu galamsa hin geenye dhugaa dubbachuudhaaf carcarbuu barbaadeen ture. Hirna kaasee ciroo laalee baddeessaa laalee galamsa laalee machaaraa biqiltoota dhabu barbaadeen ture. Lafa baay'ee yaadee biyya uummata baay'ee yaadee garuu yeroo baadatti gabaabbateef dhaquu hin dandeenye. Fuuldura dhaquu yaadaa nan dhaqaa jeetii yaadaa. Yeroon gabaabaa qabutti irra guddaa hujuma dhaqeef kanarratti dabarsinee firoota koo garii kan Finfinnee jiran argee hiriyoota koo hunda ta'uu baatus nam tokko tokko kan Finfinnee jiran argee gaa walii galatti yeroo baay'ee gammachuutiin dabarsee hunda caalaa ammas qilleensi Finfinnee baay'ee natti tole akka biyya jiraannu kanaa miti natti oowwen jettu natti qorren jettu baay'ee namatti tola. Kun baay'ee na gammachiise. Gara biraatiinis uummanni Finfinnee baay'ee heddummaatee jira. Ani waggaa 33 booda biyyatti deeme. Yeroo dheeraadha. Yeroo keessaa deemee fi amma jidduu heddumminni uummata biyya sanii dachaa ol dabalee jira jechuu danda'ama. Namni baay'ee heddummaatee crowded namni Finfinnee kanarratti gartuu kuni magaalaan sun keessummeessu accommodate gochuu akka hin dandeenye sitti dhaga'ama. Konkolaataan baay'ee hedduudha. Amma karaan baachuu danda'u ol sitti fakkaata. Nuti warra Ameerikaatti makiinaa oofuu barannee achitti oofuu hin yaaltu baay'ee nama sodaachisaa. Haala akkanaa keessan dabarsee Obbo Faqaaduu ani dhimma dhuunfaatiin gamana deebi'ee hoogganni keenya gariin achittuu galanii qubatanii jiru. Uummata keenya keessa jiraannee qabsoofna kan jedhu suni dhugaa nuu ta'ee nuuf gootame jira jechuudha. Deemsi keenya nuutu karaa saaqee jechuu hin dandeenya. Fiixeessa kararraa buufneeti karaa tolchinee hundaaf karaa banne yeroo nuti deemnu sani jalqaba waan tureef nama hedduutu hin ariifattan nuun jedhee nama hedduutu nutti dallanee kan nu abaares hin dhabamu garuu nuti kan sirrii ta'uu keenyaa fi dogoggoruu keenya seenaatu mirkaneessaa uummataatu himaa warra nu mormooyyuu isiniifuu karaa saaqna jennee dubbannee deemne akkasumatti karaa saaqnee kunoo jaarmaan hundi biyyatti galee jira waan haaraa akkamitti haala haaraatu biyya keenya keessatti mul'ataa jira Obbo Faqaaduu. Baay'ee gaariidha. Dr. Bayyaan bal'inaan nutti himte waa'ee himala keetii akkuma zina dubban akkasumas kaasteessi ala isin dursitanii deemtanii maqaa adda addaa isinii kennamee
gantoota jedhamtanii turtanii gantanii deemtan jedhanii maqaan isinitti baay'ee ture. Achiis immoo warra qabsoo Oromoo gurgurtanii galtanii jedhanis maqaan isinitti baay'ee ture. Natti fakkaata warri gantuu jedhee tures warri qabsoo gurgurtan jedhee tures waamicha kana fudhatee biyyatti galaa jira. Kan barbaadamus kanuma. Egaa jaarmiyaan Oromoo adda addaa maqaadhaan baay'atan jiru. 5, 6, 7 taatu hundumtuu biyyatti galaa jira. Haala kanaan immoo fuulduratti itti fufuun uummatuma sanayyuu konfiyuuzii gochuu ta'a. Dhiibbaan uummata keessa jirus immoo walitti dhufaa tokko ta'a waan jedhuutu jira. Karaa sanaan egaa akkuma sila kaastanis warra OFC wajjiniin wal arginee haasofneerra jettaniittu maal wayya waan jedhu kanarratti waan kaastanii haasoftan natti fakkaata. Warra OPDO wajjiniin already jarma wajjiniin dursitaniyyuu haasoftanii. Egaa wanti nama dhibu hundi keessaniyyuu kanaan dura akka diinaatti fudhattanii kan ittiin mormaa lolaa turtanii OPDOdha. Amma immoo jarumattuyyuu hunda keessan immoo deebisee walitti qabaa walitti waamaa jira. Warra diina keessan turetuyyuu isin affeeree walitti isin fidaa jira. Amma gaaffii uummata keessa jiru kana deebisuudhaaf dhaabbilee siyaasaa walitti fidanii tokko ta'uudhaaf karaa keessaniin maaltu godhamaa jira? ODF kophaadhuma isaa akkuma barbaadu deemuu barbaadamoo dhaabbilee isaan wal fakkaatu wajjiniin walitti dhufee tokko ta'ee itti fufuu barbaadamoo isin warra hooggantoonni dhaabaa siyaasa dhiiftanii mootummaadhuma sanaaf akka gorsaatti akka adda addaatti bakka adda addaatti tajaajiluu gargaaruu barbaaddu maa inni waan dubbattan qabduu dhaabbilee siyaasaa wajjinis eega isin dhuftanii booddee achi galtanii booddee kan deebi'anii galan jiru. Abaa'oo tokko meegalee jira kan Jeneraal Kamaal Galchuutiin rooggaman warri biraas galanii jiru. Jara kana wajjiniin walitti dhufuu yookaan immoo paartii tokko ta'uu irratti yaanni OFC'n qabu ODF qabu maali dhiifama. Gabaabaadhumatti walitti dhufeenya irratti yaada maalii qabdu? Hedduu galatoomi kun gaaffii yerooti. Gaaffii baay'ee barbaachisaadha. Ammas haa ta'u duris adda dimokiraataa Oromoo keessattuu jaarmoota Oromoodhaa wajjin wal hubannoo dantaa sabaa irratti uumame qabaachuudhaaf jibbaata guddaa goona. Jaarmoota Oromoo jidduu diinummaan akka hin jirre ni hubannaa. Jaarmoota Oromoo mormituu ta'ee biyya alaa jiru dhiisii nuti xiinxala keenya 2013 goone keessatti jaarmaa OPDO jedhamuyyuu akka diinaatti laaluu hin qabnu ejjennoo jedhu fudhanne. Hundaayyuu humna qabsoo bilisummaa Oromooti jennee fudhanne. Maaliifii kanaatu humna sabaa jabeessa waan ta'eef jecha. Bakka saditti keenya xiinxala keenya keessatti tokko humni qabsoo Oromoodhaa jaarmoota sirna alatti sirna mootummaan jaaree jiru alatti mormituu ta'anii qabsaayan. Kan duraa kan biyya keessatti karaa nagaatiin karaa heeraatiin qabsaa jiran jennee akka humnaatti ilaalle akka oofisiifaa jechuudha. Kan lammaffaa biyya alaa keessatti mormituu ta'anii karaa nagaatiin haa jedhanii karaa hidhannoo qawweetiin haa jedhanii kan qabsaa jiran akka humna qabsoo bilisummaa Oromootti ilaalle. Sadaffaa humna mootummaa keessa jiruyyuu OPDOyyuu ijibbaanni isaan godhan hojiin isaan hojjetan incrementally guddina qabsoo Oromootiif guddina saba Oromootiif gumaachaa waan jiruuf isaaniyyuu akka humna qabsoo Oromootti ilaalle. Inuu isaani kan hunda caalaa guyya guyyaadhaan cunqursaa tuffii guyya guyyaa argu waan ta'aniif tarii aangaa'uun Oromoodhaa karaa isaaniitiin dhufuu mala kan jedhuyyuu shalagaa turre jechuudha. Amma gaafasuu tokkummaa fi wal hubannoo humna kanaa hundaatu hanqate synchronized ta'uutu hanqate malee humni kun hundi humna Oromooti jennee ilaalaa turre. Kophaa keenya Oromoo hooggannaa kophaa keenya Oromoo aangessinaa jennee hin amanne. Humni kun hundi walitti dhufeeti walii gumaachee
walii tumsee gara Oromoo bilisoomsuudhaa fi aangessuutti abbaa biyyaa godhutti gumaacha qooda qaba jennee ilaalaa turre. Kanaaf tokkummaadhaaf yeroo baay'ee iyyaa baane itti mul'anne jaarmoonni biyya alaa kun daayasporaa turan kun baay'een akeeka wal moo'u dursa. Ana duwwaatu sirriidha. Ana duwwaatu Oromoof dhaabbate jedhanii dogoggora ilaalchaa natti fakkaata kuni dursa akeeka wal moo'u godhatan. Kanaaf walii galteen dadhaban. Yookiin uf duwwaa bakka bu'aa Oromoof godhanii iddoo of kaa'u yookiin ammoo Oromoo kaan moo'anii ofii moo'aa ta'anii bahu akeeka ta'ee kun waa tokko guddina tokkollee akkam fidin kisaaraa malee dadhabbii malee amma yeroo hunda caalaa ragaa ba'e. Yeroo nuti akkuma reefatu jettetti karaa nagaatiin qabsaa'uuf bilisummaatidha biyyatti deebinee uummata keessa jiraannee qabsoof nagaa jedhama gantuu jedhamnee himamne. Har'a garuu we are vindicated. Hundinuu karaa nagaa filataa jira. Hundinuu biyyatti deebi'ee jira jechuudha. Dhugaadha. Yeroo adda addaatti hubatamu better late than never konferansiin jettu hunduu as dhufuu waan guddaadha. Amma maalidha dubbiin kan jedhudha. Amma haalli jijjiirame kun nuti akka jijjiirametti hubanna. Hubannaa keenya duwwaa miti ummanni biyya keessaa ummanni Oromoo tokkummaa jaarmoota siyaasaa gaafii godhee jira. Akkuma sabni keenya fincila ganna 2-3 oduu addancitiin deemee wareegamni guddaan kafalamee tokkummaan sabaa yeroo kamillee caalaa cimetti tokkummaa jaarmoota siyaasallee ummanni keenya gaafachaa jira. Nuti gaafii ummata keenyaa kana in kabajna. Gaafii ummata keenyaa kana tole jennee deebisuu barbaadna. Jaarmoota fedhii qaban hunda wajjin tokkoomnee waan sabaaf tolaa waan biyyaaf tolaa hojjetu barbaadna. Jaarmaan keenya kophaa akka jiraatu hin barbaadnu. Kanumarraa ka'uudhaan haasaa OFC wajjin jalqabne itti fufnee jira. Abaa tokkoomee wajjinis haasaa jalqabnee jirra itti fufnee jira. Kan biraa hunda wajji haasa'uu qabna. I think obboleeyyan keenya hundinuu attituudii ilaalcha biyya alatti dabaloofi goone kan saba dhaggeeffachuu diduu uf duwwaa bakka bu'aa uummata of gochuu wal diinoomfachuu garagarummaa barbaaduu dhiifnee gara tokkummaatti deemuun yeroon isaa amma natti fakkaata. Yoomillee caalaa amma barbaachisaadha. Yeroo tumsa jaaran maaltu wal nu taasisaa jedhanii barbaadan malee garagarummaan keenya maalii jedhanii kan barbaadan. Garagarummaan yaadaa jiraachuu ni mala. Garuu garagarummaan akka waliin taane akka wajjin hojjanne akka cooperating goone akka waliif hin tumseene Oromoo har'a hin jiru. Hundi Oromoon abbaa biyya isaa akka ta'uuf qabsaa'aa, Oromoon akka uf bulchuuf qabsaa'aa, abbaa qabeenya isaa akka ta'uuf qabsaa'aa, demokraasiif qabsaa'aa. Biyya Itoophiyaa keessatti illee waan nu malu guddina keenyaan waan nu malu sabni keenya akka argatu qabsaa'aa. Kanarraa kanaaf immoo garagarummaan si yoo jiraate ummata Oromootu murtii irratti kenna. Kanaaf haalli ilaalchi geeddaramee gara tokkummaa deemuun yeroon isaa amma natti fakkaata. Gara biraa ammas kan tokkummaa kana dirqu jaarmonni alaagalle kun gameeyyiidha nuti. Ummanni biyya keessaa irra guddaan dargaggeessa. Qeerroon sochii kana godhee geeddarama kanaaf wareegamee asiin ga'ee dargaggeessa. Hooggantoota OPDO yoo agartan hundi dargaggeessa. Warri alaagalli kun ammoo gameeyyiidha. Gariin keenya warra qabsoo kana bu'ure warra ABO bu'ure. I think seenaanis ummanni yeroo baay'ee wal dhabirratti balleesse kun qabsaa'onni yeroo baay'ee wal dhabiinsarratti balleesse kun yeroo hafte gabaabduu saammatanii ufiifuu walii galanii araaramanii seenaa bareedaa fakkii gaarii dhaloota haaraa kanaaf dabarsanii gara gorsituudhaa gara deeggartuudhaa tarkaanfachuu qaban natti fakkaata. Hegereenis kan dargaggeessaati. Biyyinis kan dhaloota qeerroo kanaati kan dargaggeessaati. Dargaggeessa dhiiraaf dubartii hundaati. Kanaafi dubbiin tokkummaati kaafte kuni waan cimaadha. Gaafii ummataati akka reebsi jedhetti gaafii tokkummaa ummataa ta'ee jira. Nuti hundattuu haasa'uu barbaannaa. Haalli haaraan dhalate kun ammoo jaarmonni akka of geeddaran barbaada. Akka itti qabsaa'an bifa qabsoo duwwaa odoo hin ta'in ilaalcha akka geeddaran
aadaa siyaasaa illee geeddaran barbaada. Gam tokkoon biyya Itoophiyaa keessatti wal dorgommii dantaatu jira. Nu duwwaa miti kan jiru. Oromoo jira, kan biraa jira. Wal dorgommiin dantaadhaa jira. Qabsoon jira. Kana keessatti immoo Oromoon yoo tokkoome humna hin mo'amne ta'a. Biyya ofiitiifis, Itoophiyaafis Oromoo humna ta'eetu faayidaa qaba. Kanaaf hundi wal dorgommii siyaasaadhaaf qophaa'aa jira. Karaa dimokiraatawaa taheen humna ta'ee aangoodhaaf qabsaa'aa jira. Oromoon ammoo akka mooraa tokkotti, akka kaampii tokkotti dantaa Oromoo irratti, Oromiyaa irratti, mirga uummata keenyaa irratti tokkoomee qabsaa'uu qaban fakkaata. Kanaaf akeekni keenya akka jaarmayaatti kophaa keenya taanee dhaabbachuun barbaannu jaarmoota hundaa wajjin waliigaluu barbaanna. Jaarmonni waliigaluu barbaannuun kun warra mormituu jedhamu qofaa miti. OPDO wajjinis hojjechuu barbaanna. Hooggantoota OPDO wajjin akka haasofnetti isaanis dhimma Oromoo irratti, dhimma Oromiyaa irratti, dhimma biyyaa irratti nu wajjin hojjechuudhaaf akka qophii ta'an nu ibsanii jiru. Jaarmaan kun akka fagoodha namni yaaduu miti. Dhiyootti wajjin haasofne akka hubannetti hubannoo cimaa qabu warra fageessanii yaadanii dhugumatti dhimmi Oromollee dhimma isaaniiti. Isaanis jaarmaa Oromooti. Jaarmaa guddalleedha. Akkuma reefu jettee gareen odoo isaan arrabsuu diina odoo jennu isaan garaa bal'atanii warra alaa lollu kanas warra alaa qabsoofnus biyyaaf qabsaa'u mirgaaf qabsaa'u jedhanii hammatanii dhufan nu waaman biyyatti nu galchan. Kanaaf isaaniifillee kabajaan maluun kennameefi wal hubannee wajjin hojjechuutu dirqama yerootu natti fakkaata. Gabaabaatti nuti tokkummaadhaaf qabsoofnaa, tokkummaa humnoota siyaasaa Oromoo kanaaf qabsoofnaa. Jaarmoota biraa wajjin nu jechuurraa jalqabe hamma tokkoomuu irratti akeekannee hojjetaa jirraa siin jedha. Gaafiin yeroollee kanuma natti fakkaata. Nu duwwaaf miti jaarmaa hundaafuu gaafiin yeroodhaa, gaafiin uummata Oromoodhaa kana. Tokkummaadha. Gaariidha Dr. Kan isin baasus kan hunduma keenya baasus kana karaa fiiguun wal miidhuu wal balleessuu ta'a. Egaa hunda isaa irratti filannoodha kan murteessuu danda'u uummanni waan barbaade filataa gaafa sana warri kophaa fiigna jedhanu hin ilaalu ta'a waan ta'e walumatti dhufanii tokko ta'anii saba sanaaf waan gochuun irra jiru sagalee isaa dhaggeeffatanii jechuun gaariidha. Akkuma waan sila gaarii kaastanii isin qabsoo kana irratti karaa ciruudhaan daandii uumuudhaan isin warra seenaa keessatti iddoo guddaa qabdanuudha, warra seenaan isin dagannee warra dhaloonni isin galateeffatudha. Amma immoo dhaloonni haaraan gaaffii mataa isaa qabatee hirree isaa jabeeffatee ka'ee jira. Caalaa kan isinirraa eegamu amma dhaloota sana gargaaruudha akka inni abbaa biyyaa ta'u. Kun baay'ee gaariidha. Addi bilisummaa Oromoo kan Jaal Daawudiin hoogganamu deebi'eera. Mootummaadhuma hojii walii galuudhaa fi jiila isaa biyyatti ergee jira. Gidduu kana immoo ibsa tokko baasanii iyyuu turanii warri kanaan dura sababa adda addaatiin dhaaba sana keessaa baatanii jirtanuu dhaabatti deebi'aa. Nu wajjiniin miseensas ta'aa warra hooggansarra turtanis deebi'aa waan jedhu waamicha godhaniiru. Waan kana keessa deebi'ee si wajjiniin yeroo fixuu hin barbaadu kun maal jechuudha waan jedhu hooggantoota jaraatti isaaniitii wajjiniin fuula duratti haasa'uun nan yaala. Garuu akka yaadaatti waamicha gaariidha kunis kan natti fakkaatu. Kan biraa eeggas hin deemtanii dhuftanii oduun tokko jiru biyya keessatti warri paartiin biyyatti deebi'anii galan kuni baasii jaraa, hoteela jaraa, eegamsuu jaraa, geejjiba jarri ittiin deemu hundumayyuu mootummaan waan kaffaluu fi horii mootummaa fixaa jiru jedhanii mootummaadhaa hunduma kana kan gargaarsas ni godhe oduu ba'aa jiru sana amma mootummaa hiyyeessitan dhuftan. Dhugaadhaa
mootummaan akkuma gaariitti nu simate keessummaa mootummaa turre akka keessummaatti mootummaan nu keessummeesse nu duwwaa miti jaarmoota galan hundaa in keessummeessaa jira. Dhugaadha namatti ulfaata. Hagam mootummaa hiyyoomsanii dhuftanii jettee dhugaadha namatti ulfaata. Jilli keenya amma ta'e akka keessummaatti mootummaa bira ture. Mootummaan gargaarsa nu godhee kanuma galata guddaa qabu. Amma manallee argatanii ba'anii mana qabu. Hooggantoonni keenya achitti hafan mana kireeffatanii jiru. Maal goona mootummaa haala haaraa hojjetaa jirutu nu keessummeessee silaa hunduuf danda'ee mootummaa baasisuu baannee hin jaalannaa. Gargaarsa iddoo bullu iddoo nyaannu makiinaa ittiin deemnu duwwaa miti. Dhugaa dubbachuudhaaf gaafa nuti yeroo dhaqnu tikallee mootummaaf nuuf godhe. Eenyurraa isin tiksaa jechuu dandeessaa yeroo sanitti akkuma reefu attetti warri Oromoon gantuu nuun jedhelleen tarii nutti aarelleen tarii irraatti tumaa turanitti fakkaataa. Oduu dhageenyi qabnaa. Intelligence information arganne qabnaa. Kana hunda nu tiksee mootummaani tika gaarii nu godhe. Galata jechuu malee akka nama keessummaa kanarraa qooddatetti wanni jedhu hin jiru. Gara kaaniin akkan dhaga'utti immoo waanuma mootummaan darbe security warra biyya alaa basaasuudhaaf baasaa ture. Keessummoota biyya alaa dhufe kanaaf baasa jechuun dhaga'een jira. Gatiin kanatti bahee gatuma gaariitti fakkaata. Hojiidhaan biyya ijaaruudhaan tajaajila kennuudhaan kan kafalamu duwwaa natti fakkaata. Kanumaan jedha dhugaa dubbachuudhaaf gabaabsee yoon dubbadhee really akkuma Oromootti akkuma firaatti akkuma mootummaatti nu keessummeessan. Nu keessummeessuun isaanii wanni irraa irratti hin jiru. Bakka bultii bakka nyaataa duwwaa yoo ta'e akkaataa ittiin simatan obbolummaan yeroo isaanii wal agarru akka nutti dhagahamu godhan dhugaa waan guddaa psychologically akka reefsiin jedhetti yeroo nu wajji haasanii prime ministeriin biyyaa kuni haasaa maatiitiin nuun jedhan. Namni gaafa akkasiin jedhe obboleessa keetii jechuudha abbaa keetii jechuudha. Simannaa akkasii ture gabaabaatti. Akkuma ati jettee horii baasifnee dhufne mootummaan horii nutti baasee horii nutti ba'e kana tajaajila biyya san dimokiraatessuu irratti uummata keenya kana tokkoomsuu irratti aanga'uu uummata keenyaa cimsuu irratti tajaajila kenninuun kafaluu dandeenyu malee karaan biraa kan itti baasuu dandeenyu irratti hin fakkaatu. Carraa kanaan galatoomaa jechuun hin barbaada. Warra nu keessummeesse hundaan fi hooggantoota mootummaa hundaan. Gaarii tokko kaastee turte kanaaf mootummaan sun kanaan dura ilmaan Oromoo fi yookaan immoo qabsaa'ota biyya sanaa hidhuudhaan ajjeechuudhaan miidiyaa jaamii gochuudhaan mana hidhaa adda addaa ijaaruudhaan namoota biyya alaatiif biyya alaatti ordofuudhaan horii miiliyoonatti lakkaa'amu baasaa ture. Ala sanaan walitti qabamu kuni nagaa uumuudhaaf araara uumuudhaaf waan ta'eef ammanas waan ulfaatee dubbatamu miti waanuma ka'ee dhaafanii kaase waan kana gochuun jaraas gaariidha. Dirqama isaaniis natti fakkaata akka tokko akkan ilaalutti isin nagadarran turre warri alaa galtan kuni amma danda'ame warri biraas qabsoorra turan malee warra nagadarra turedha miti. Kana gochuun gaarii natti fakkaata. Araaraaf nagaadhaaf horiin ba'u nama hin quuqu biyyallee hin yoomsu. Karaa biraa immoo wanti tokko kanan jiru amma gaa warri biyyaa deebitanii galtan kun caalaan keessanii lammummaa biyya alaa qabdu.
seera Itoophiyaa keessatti immoo lammummaa lama qabaatanii siyaasa keessatti hirmaachuun kun rakkisaadhas. Heerri biyya sanaa amma ammaatti hin fooyyomne. Karaa kanaan warri biyyaa deebitan kun warri lammummaa biyya alaa qabdan kun akkamitti siyaasa biyya sanaa keessatti socho'uu dandeessu? Waan kana irratti wanti dubbattanii jiru namoota tokko naasa'een ture. Namoonni tokko lammummaa biyya alaa kana hin kennina kan biyya keenyaa nuun caalu warri jedhanu jiru. Waan kana irratti heera biyya alaa sanas biyya keessaa sanas fooyyessuu irratti akka namni tokko lammummaa biyya lama dual citizen jedhamu sana qabaatu irratti maal waan dubbattan qabdu? Yoo wanti sun fooyya'uu dhabe yoo carraan keessan fuula duraa maal ta'a warri lammummaa biyya alaa qabdan? Gaariidha gaaffii yerooti. Al tokko karaa lamatti hin deebisa. Haala amma jiruu fi akeeka fuulduraallee ilaalchisee irratti dubbachuu barbaada. Yes, gaaffiin kun haasaa jalqabaa keessatti jira marii Prime Minister Abiy wajjin goonuu fi marii Pireezidenti Lammaa wajjin goonuu irraa ala jila biraa jira. Jila mootummaa wajjin haasofnu ture. Dhimmoota adda addaa irratti akka wajjin haasofnu, dhimmoota akkanaaf akka wajjin haasofnu, jila mootummaan uumee mootummaan bakka bu'ee wajjin haasofnu ture. Isaan biratti ka'e dubbiin kun. Amma nuti biyya yeroo gallutti hamma jaarmaa siyaasaa jaarree filmaataaf dorgomuutti seennutti lammii biyya biraa qabaachuun dhimma tokkoo miti itti yaaddee naannoo hin jaallu. Ni beeku hedduun keenya lammii biyya alaatii akkaataa itti baane beeku, namuu dirqamee biyya akka bahe beeku, jaalatee akka lammii lammaffaa kana fudhatin, shippii lammaffaa fudhatin namni hin beeku. Waa'ee kana yaaddee naannoo hin jaallu. Prime Minister Dr. Abiyyis, Pireezidenti Lammaanis, hooggantoonni biraatis ammatti waa'ee lammummaa biyya biraa qabdan kana itti yaaddeenaa dhimmaa miti nuun jedhan. Down the road booddee keessa immoo heerri biyyaa maal akka jedhu nu hubachiisan. Inni heerri biyyaa maal jedhaa? Namni tokko heerri biyya Itoophiyaa ka ammaa jechuudha ka hojiirra jiru. Akka jedhutti siyaasaa biyya sanii keessatti nam tokko hirmaachuudhaaf lammii biyya sanii ta'uu qaba. Lammummaa biyya lammaffaa biyya sadaffaa qabaachuu hin qabu jedha. Yoo namni dhalootaan biyya sanii ta'ee kan biyyatti deemu ta'ee siyaasaa keessatti hirmaatuudhaaf, filmaataaf dhihaatuudhaaf, political office qabaatuudhaaf yoo barbaade lammummaa biyya biraa sanii renounce gochuu dhiisuu qaba kan jedhu jira heerri. Nuti gaafiin lammummaa kun akka nutti ka'u akka dhufu kan beeksisame gaafa paartii siyaasaa galmeessuudhaaf application iyyannaa galfattu namoonni iyyannaa san keessatti galmaa'an kan miseensa paartii sanii ta'an, jaarmaa sanii ta'an hundinuu lammii biyya sanii duwwaa ta'uu qabu kan jedhudha. Gama keenyaan namoonni biyyatti deebi'anii lammummaa biyya biraa qaban dhiisanii jaarmaa kana ijaaruudhaaf murteeffatan baay'eedha. Ulaagaa kanallee guutuudhaaf qophiidha. Gara biraatiin ammoo dhimmi kaafnee haasofne yeroo ammaa keessatti addunyaa keessatti biyyoonni hedduun lammiilee isaaniitiif warra dhalootaan lammii biyyaa ta'eef lammummaa biyya biraa sadaffaas lammaffaas akka qabaatan heeraan hayyamaa jiru. Addunyaa keessatti kana gochuun amma addunyaan kun globalized ta'aa deemuu wajjin lammii lammaffaa namtu qabaatu beekuun biyya saniifuu faayidaadha. Lammiileen biyyaa immoo dhaloota biyyaa kan biyya alatti baqatanii ba'an yookiin biyya alaa keessa hojjetan lammii biraa fudhatan amma hedduu miliyoonaan lakkaa'amu. Isaan kana dhabuun biyyaafis faayidaa miti. Faayidaa siyaasallee miti. Keessatti guddisee faayidaa dinagdeetii miti. Kanaaf Itoophiyaanuu lammii namoota Itoophiyaa namoota lammii biyya biraa lammaffaa qaban kana
dual citizenship kan jedhan kana beekuun biyyaaf gaarii yaadni jiruus ta'ee dubbannee jirra. Prime Minister Abiy Ameerikaa yeroo dhufanitti illee waan kana qorataa akka jiran dubbatanii jiru. Nullee yaada kana kaafnee recommend goonee jira. Itoophiyaan second citizenship or dual citizenship lammiilee biyya dhaloota biyyaa ta'an akka beektu yaadni dhiyaatee jira. Fakkeenyaaf amma biyyoota Afrikaa keessaa biyyoonni 12 lammiin isaanii akka dual citizenship qabaatan hayyamaa jiru. Biyyoonni Awurooppaa hedduun beekaa jiru. Gariin automaatik godhu nam tokko yoo lammii biyya biraa ta'ee automaatikaalii dual citizenship beekamaa fi biyyoonni gariin biyyoonni akka Jarmanii fa'aa lammiin Jarmanii tokko lammii lammaffaa fudhachuu barbaadee dura apply godhee permission hayyama fudhachuu qaba kan jedhu biyyoonni xixinnoon akkan hayyama gaafata xixiqqoon kanarraa kana biyyi hedduun amma haala addunyaan itti deemaa jirtu ilaalee lammii lammaffaa kana beekaa jira. Akkanatti fakkaatutti mootummaan Itoophiyaa dhimma kana qorataa jira. Dual citizenship kan jedhu lammii lammaffaa kana dafaniitiif heera godhu jeetii yaada. Egaa hamma heerri amma jiru geeddaramee namoonni lammii lammaffaa qabanii siyaasa keessatti hirmaatuudhaaf lammii biyya sanii duwwaa ta'uu nama gaafatametti hooggantoonni keenya miseensonni dhaaba keenyaa kan biyyatti deebi'anii qubatuudhaaf murteessan lammii Itoophiyaa duwwaa qabaachuudhaaf akka murteessan nan beeka jechuudha. Gaa dubbii kana akkamitti akkanatti ilaala. Karaa biraatiin ammoo yoo biyya san keessatti akka barsiisaa ta'uu barbaadde NGO adda addaa hojjetu yoo barbaadde biizinasa dhuunfaa keessa hojjetu namni tokko yoo barbaade lammii biyya sanii ta'uun dirqamaa miti. Namni Itoophiyaatti dhalatee dhaloota biyya sanii ta'uu waraqaa beekumsaa addaa baafatee achi jiraachuu danda'a, achitti naggaduu danda'a, achitti hojjechuu danda'a, barsiisuu danda'a, jaarmoota adda addaa NGO jedhaman keessa hojjetuu danda'a. Hirmaannaa siyaasaa duwwaatu akka lammummaa biyya biraa hin qabaanne gaafata malee wanni hirmaannaa siyaasaarraa ala ta'e hundinuu lammummaa lammaffaa qabaatanii achi keessa jiraachuu hojjechuu hin dhoowwu jechuudha. Gabaabaatti dhimma kana akkattiin deebisa ani abdii qaba. Itoophiyaanis akkuma biyyoota Afrikaa hedduutti akka Saawuz Afrikaatti akka Naajeeriyaatti akka Yugaandaatti akka Keeniyaatti biyyoota hedduu Afrikaan biyyoota 12tu amma mirga lammummaa lammaffaadha kan dual citizenship kana lammii isaaniitiif beekaa jira. Waan isaan hube hin qabu yoo biyya gargaaree biyya faayidaa ta'e malee wanni biyya hubu hin jiru. Gara biraatiinis akkuma reefu jetti amma diaspora ka jedhamu kuni ka Itoophiyaatu gara miliyoonaan lakkaa'amu ta'ee jira. Namni kuni yoo lammummaa achis qabaate dirqama lammummaan sun qabus hin qabaa jechuudha. Filmaata tokko isaanii hirmaataa taaksillee karaa itti kafalu biyyaaf kafalu jiraata. So biyyaaf illee faayidaadha. Kanaaf Itoophiyaanis akka seera kana fooyyessitee dual citizenship kana nama lammii biyya sanii ta'e hundaaf beektee namni kun karaa dinagdeetiin haa ta'u karaa siyaasaatiin biyya jaalatu keessatti akka hirmaatu haala ni uumti jeetiin yaada obbo Fiqaadu. Baay'ee gaariidha. Dr. Fayyaan qabxii koo qabxii tokko kan reefu tokkoon kaasuu barbaada. Waamicha ABO'n godhe sallaachee waa dubbachuun barbaada. Haa ta'u qoy dhumuma irratti itti deemna qabxii dhumaadhuma kanarratti walitti naa qabi sa'aatii keenya nu jalaa deemaa jirti gabaabsiteetuma sitti naa himna. Gidduu kana pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa haasaa tokko godhanii turanii haasaa sanarratti Oromiyaa keessatti yeroo amma haala amma uumame kanaan walitti qabamee haala kana wajjiniin iddoo adda addaatti jeequmsi ka'aa jira. Maqaa ABO'tiin illee namoonni hidhatanii saamicha gochaa jiru. Wanta kana anaarkiin uumamaa jira bakka adda addaatti waan jedhu kaasanii turanii wanti argaa jiru tokko tokkos hin jira. Mee kana irratti sabni akkamitti waan kana tasgabbeessuu qaba? Uummanni waan dhufe kana akkamitti fudhachuu qaba? Waan jedhu irratti
gadi bu'anii barsiisuun namatti haasa'uun barbaachisaa fakkaata. Wanti kun numa miidhaa deema. Waan immoo gaarii dhufuudhaaf jedhu kana karaarraa dabsaa deema. Namoonni illee jijjiirama kanaan mormanullee akka jaarmiyaatti illee akka dhaabaatti akka naannootti illee amma yeroo ammaa hin mul'ataa jiru biyya sana keessatti jaraaf illee gammachuu ta'uu danda'a. Jaraa fi haala mijeessuu waan danda'uu fi sabni keenya kanarraa of qusachuu qaba waan akkanaarraa wanti alatti ba'anii karaa adda addaatiin iyyan kun waan badii uumuu fi egaa kanarratti dhaabni keessa maal hojjechuu yaada? Atis yaada maalii qabda waan jedhu kaasuufan ture. Daqiiqa laman qabaa mee iseeduma keessatti kana walumatti qabiiti naa hidhi keessaa bayadara. Gabaabaatti deebisaa. I think sabni Oromoodhaa namni Oromoof qabsoom waan hubachuu qabu. Uummanni Oromoodhaa yeroo baroota dhibba hedduu keessatti yeroo akka amma keessa jiru keessa ga'ee hin beeku. Har'a Itoophiyaas kan hogganu Oromoodha. Oromiyaas kan hogganu Oromoodha. Hogganni kun ammoo gara demokraasiidhaaf biyya tarkaanfachiisuudhaaf murannoodhaan kan hojjetaa jiru jechuudha. Hogganni kun hoggana deeggaramuu qaba. Ijibbaanni fooyya'insaa reform deemu kun akka milkaa'u hunda caalaa uummanni Oromoo deeggarsa guutuu godhuu qabanatti fakkaata. Yoo humnoonni jijjiirama kanaan morman irra aanan haala hamaa biyyaa fi uummanni keenya keessa seenuu mala. Kanaafuu akkan dhufne Oromoon tokkoomee kana deeggaruu qaba. Kan biraa yeroo karaa nagaatiin qabsoofna jedhan waraanaan qabsaa'uu hin dabalatu. Karaa nagaa jechuun karaa demokraasii jechuudha. Karaa uummanni hoggantoota isaa karaa walaba taheen karaa haqa taheen filatu jechuudha. Tarii jaarmoonni kanaan dura waraanaan qabsoofna jedhan yoo amma biyyatti deebi'an nagaan qabsaa'uu filatan jechuudha. Biyya san keessatti humna waraanaa kan qabu, biyya demokraasiitti humna waraanaa kan qabaachuu danda'u mootummaa duwwaadha. Jaarmaan siyaasaa tokko humna waraanaa qabaachuu hin danda'u. Hamma karaa nagaatiin hin qabsaa'a jedhetti. Kana hubachuun namarra jira jechuudha. Karaa nagaan qabsaa'uu fi akkaataa duratti qabsaa'aa turan wal keessa makuun waan ta'uu miti. Lammaffaa humnoota adda addaatu har'aa fakkeessee dantaa uummataa kan hordofan fakkeessanii jeequmsa uumuudhaaf uummata kaasuutti jiru. Jeequmsi anaarkiin seera dhablummaan anaarkiin gaagaa malee guddinan fidu nagaan fidu. Guddinaa fi nagaa keenya immoo kunuunfannee guddifachuu qabna. Mirga nurraa irratti hundaa'u karaa nagaatii fi karaa demokraasiin argachuudhaaf anjaan jiru kana. Anjaa kanatti dhimma baanee hojjechuudha malee anjaan kun akka badu gumaachuun dantaa keenyaa miti, dantaa uummata keenyaati miti. Mirga uummata keenyaas hin gargaaru wal dhaggeeffachuun hedduu gaariidha. Kan biraa obsa gaafata. Geeddaramiinsi sirna abbaa irreedhaa shaffisaan ta'uu hin danda'u. Tarii suuta deemuun dirqii ta'uu mala. Kanaaf wal mari'achuun, wal dhaggeeffachuun, walii obsuun yeroo itti barbaadnu keessa jechuudha. Isa ammaa kana geeddarra jennee hamma hammeenya hamaa hin barbaanne akka ofitti hin finne of eeggannoo godhuu jiru natti fakkaata. Dhugaadha. Uummanni of ijaaramee jiraachuun mirga of bulchuu dhugoomsuudhaaf qophaa'uu fi kanaaf qabsaa'uun demokraasii dhugaaf jechuudhaaf qophaa'uun yeroo ammaati. Jeequmsaa fi seera dhablummaan ammoo karaa bilisummaallee miti, karaa guddinallee miti, karaa nagaallee miti. Uummanni keenya kanarraa akka of eeguun anilleen akka obboleessaatti dhaloota amma dhufuundaafuu dhaamuu barbaadaa jechuun barbaade. Haalli jeequmsaa kun haalli seera dhablummaa kun guutumatti dhaabbachuu fi dhabamuu qaba. Uummata keenyaa fi biyyaan gargaaru waan ta'eef jecha. Kan biraa Bayyaan haala biyya keenya keessa jiru balaa biyyatti gootan irraa kaatanii nu ibsuu keessanii fi dhaggeeffatootaaf daawwattoota keenyaa fi waan baay'eedha kan irratti dubbachuu dandeenyu. Yeroo qabnaa atis as jirta anis jira.
fuula duratti immoo waan nurratti hafe immoo irra deebinee waan sabni keenya baruu qabu, waan dhaloonni kun baruu qabu irra deebinee irratti dubbanna. Sa'aatiitu nu daangessa jedheetanii kan dafee si muddee akkati yaada gaarii nuu qabdu nan beeka. Kanaafi egaa akkuma sila jedhe haala yeroo ammaa irratti biyya deemtee waan argitee dhufte irratti ibsati nuu kenniteeni maqaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaatiin nan galateeffadha. Yeroo biraa immoo walitti deebinee kanaaf irratti immoo hin mari'annaa. Galatoominsiin jedha Dooktar. Obboleessi Jabba Faqaaduu yeroo hunda si wajjin haasa'uun gammachuudha. Barreeffamatti barreessilee dubbisuun baay'ee natti tola. Deebinee haasofnaa jabaadhu fayyaa ta'e atillee biyya jaallattu kanatti gaafa tokko deebitee akka ilaaltu abdiin qabaa. Nagaan tur walitti deebine. Egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya qophiin dhimma keenyaa har'aa asirratti raawwata. Torbanitti immoo ijoo dubbii biraatii wajjiniin keessummoota biraatii wajjiniin yookaan immoo waan hafan irratti Dooktar Bayyaanii wajjin immoo deebinees hin mari'anna ta'a. Ammasitti bakka jirtanutti wal jaalladhaa, wal kabajaa, hundi keessaniyyuu nagaa ta'aa, nagaatti.